Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya bakka jirtanitti nageenyi Rabbiitii fi rahmanni Rabbii isin haa qaqqabu. Egaa akkuma kaleessa isin hin jenne, har'aan tana dhufnee uummata keenya kan Adaamaa hospitaal keessa jiran isaan ziyaarree jirra. Warri nu waliin jiran, koree nu waliin jiran kan ammaan tana nu wajjin hojjetaa jiranii, yaada kanarratti waan qabaniif isaaniif nuu kennanii. Kaleessa dhannee isaan ziyaarre isin hin jennee turre, har'a dhannee isaanis ziyaarre. Haala gaariirra jiran, alhamdulillah rabbil aalamiin. Yaaliin isaaniif kennamaa jirus akka gaariitti isaaniif deemaa jira. Namni hedduun fooyya'aa waan jiranii fi gammachuu kana isin biraan gahuu fi isa fuulduraatiifis ammoo akka nu wajjin dhaabbattan, akkasuma immoo madoon kan biraatis ammoo bakka kana gamta dhufanii fi akkuma duraan yaada keessaniin nu waliin turtan, humna teessaniin nu wajjin turtan, qabeenya keessaniin nu wajjin turtanii nu wajjin turaa isiniin jenna. Dura ta'an koree kanaadha ammoo obboleessa keenya Muhammad Hasanii, isaanittan isin dabarsa. Barakallahu fiikum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Obboleeyyan, sheekooleen, maanguddoon hunduu bakka jirtanii uummata keenya biroo dhaabbachaa jirta. Ulfaadha, galatoomaadha. Akka Wallootti ulfina guddaa nu biraa qabdu. Hojii kan akka gareetti kan hoogganaa jirru, yoo Rabbiin jedhe gara fuulduraa koree cimaa ta'ee fi dhaabbata akka Wallootti of danda'ee socho'u jechuudha. Inshaallah Rabbi baay'ee kanaan deema ta'a. Haala amma keessa jirru wal qabatee, dubbii madootiin wal qabatee, gargaarsi bifa adda addaatiin gara akkaawuntiitti galaa jiru hin beekama. Kana irratti kaleessas mari'annee kallattiin adda addaa as taa'ee jira. Namoota har'a as keessa jiran ijaan agarree jirra. Har'a waliinis qaxaruudhaaf dhaabbachaa jirra. Haalli irra jiran bareeda, insha Allah. Kun hundi dadhabbii keessanii, gumaacha keessanii. Kanaaf ulfaadhaa, galatoomaa jechuu barbaadna. Warra as keessatti nu wajjin dhama'aa, nu wajjin dhaabbachaa uummata keenya gargaaraa jirtan tokko bakka jirtanitti galanni isin haa qaqqabuuti. Gara fuulduraa insha Allah miidhami keenya kan as keessa qofa miti, yatiimoota hedduu qabna. Amma kan as jiru warra madaa'ii as qabna, kan ammoo yatiimoota nu gadhiisee kan deeme hedduu of biraa qabna. Hojiin nuti hojjennu, hojiin gargaarsaas ta'e hojiin mallaqni gara akkaawuntiitti galuu kunis, deemee deemee wa'ee madoo qofa irratti kan hundaa'u miti. Kun isa madaa'ee as ciisee jira, kan ammoo yatiima nurratti dhiisee aakiraa ta'e hedduutu jira. Hojiin nuti hojjennu akkuma waliigalatti sochii hawaasa keenyaa isa karaa adda addaatiin qaqqabuudhaaf yaaluudha kan hojjennu. Insha Allah inni deeggarta ogummaa jira. Rabbi nu haa milkeessuuti. Isa hamma ammaa nu gargaartaniif hedduu hedduu galatoomaadha. Gara fuulduraatis akkuma kana haaraa namootni yaaliin argatu biyya kanas galchuudhaaf yaalamaa jira. Akkuma sagaleen gargaarsa bifa adda addaatiin jiraattota magaalaa Adaamaas, naannawa kanaatis, biyya alaas bakka adda addaa warri jirtan bifa kanaan gargaarsa keessan itti aanfuu jechuu barbaada. Ulfaadhaa, akka Wallootti galata guddaa nu biraa qabdanii, ulfaadhaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama koree dhaabbata Wallooti. Koree kana hawaasni keenya miidhamee cunqurfannaan hawaasa kana bira dhaabbanna jennee ijoollee ijaarrannee, uummata amma ijoollee sitti dubbatte kana, Sheekh Abdallatiif Jeef, Muhammad Jeef, hunduma isaaniitu nutu of keessaa filatee hirmaata kana. Qarshiin kun maqaa isaanitti isheena malee namni duuba taa'ee murteessu uummata boordii gaafas ijaaretu isa yatiimatiif, isa madaatiif gargaarsa waan biyya teenyaa ta'e guutuu waan isaan bichi sassoosuu danda'anii maqaa isaaniitiin jira malee, boordiin kun boordii of danda'e kan Walloo jennee ijaarree jirra. Komiin hoo jiraatte boordii laallata malee wanni komii ta'us nu bira hin jiru. Wanni isaan dura keenyas hojii isaanii ilaallee, amala isaanii ilaalleeti, quuqama isaanii ilaallee goone. Ammaas nurraan kutinaadha. Ammaas miilli nutti da'amutti jira. Madoon biyyarraas da'amutti jirti. Madoo tanaas ammaas akka waan madoon dhaabbattee hin fakkaatina. Gargaarsi Oromiyaadha amma nutti jiru kun karaa yuunivarsiitiitiinis ta'u, karaa masaajitaatiinis ta'u, akkuma itti jammartan kanaan itti nuuf fuftanii nu gammachiisuu qabdanan sin ja'a, galatooma. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله هذا قريب akka obboleeyyan isaaniitti yoo waa'ee Walloo kanaan sossoo'uu jirra, waan hundi keenyaa walii gallee wal ijaarre. Insha Allah har'a immoo jara madoo kana ziyaaraa dhufnee, isaan wajjin faxarreeti isaan ilaallee goona jennee dhufnee walumarra jirra. Ammas haa ta'u galata isinii qabna. Uummanni Walloo, Oromoo hundi biyya jirtan, gargaarsa nu jirtan kana itti fufaa jennaa. Barakaataa, galatoomaa, jazaa keessa Rabbi irraa Rabbi isin haa kennu jennaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawaasa keenya, uummata Oromoo bal'aa bakka jirtanitti galatoomas ni jenna. Har'a iddoo itti argamne kanatti hospitaala jirra. Uummata keenya kan madaa'e ziyaaruudhaaf dhufne. Haalli isaan irra jiran, akkuma agartee obboleeyyiin kee kan dura darban dubbatan, haala bareedarra jiranii, yeroo fudhata malee haala bareedarra jiranii. Kanuma sababeeffachuudhaan doktoroota as keessa dalagan, ummata keenya aarsaa isaan kaffalaa jiran guddaadha. Hordoffiin isaan godhaafii jiran guddaadha. Isaan galatoomaa jennaani. Hawaasa Oromoodha bakka jiran, biyya keessaa akka biyya alaattis, ulfaadhaa jennaan. Waan godhaa jirtan kanaafi wanti kun itti fufuu qaba. Wanni kun hin dhaabbanne. Ammalleen namni dhufaa jira. Akkuma isin dhageessanii, nama baay'eetuun achirraa ammallee yaalamu dhufaa jira. Nama rasaasni keessa jirutu jira. Hanga ammaadhaa hin arganne yaalidha. Kunillee agartee asitti qubsiisuu barbaachisa. Kanaafuu gargaarsi keessan itti fufuu qaba, inshaallahi. Akka isin agartanitti as keessa ulamaa'i jira, as keessa hayyoolii jira, as keessa manguddoo guguddaa jira. Kanaaf inshaallah wanti kun agartee akka wal qabatee ummata keenya kana, wanti kun waan guddaadha. Waan guyyaan 2, torbe 1, torbe 2tti dhumuu miti. Ka achitti hafee daran kana caaladha jechaadha. Rakkataa meeqattu jira, yatiima meeqattu jira, ka madaa'e meeqattu jira. Sun martuu Rabbiin booda isin abdatee jira jechaadha. Kanaafuu inshaallah akka gargaarsi illee itti fufu, inshaallah wal kakaasuun, wal dammaqsuun kun gahee hawaasa Oromoo bakka hundaati. Kanaafuu galatoomaa isiniin jenna. Hanga ammaadhaa waan isin agartee hawaasa kanaaf baasaa jirtanii itti fufaadhaa isiniin jaa, inshaallahi. Kanatti Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessanuu galatoomadha. Uummata keenya illee Rabbiin haa fayyisu. Biyyatti hafallee Rabbiin nagaa haa godhu. Obboleeyyan keenya dubbataniin, koreen kun kana kophaadhaa miti, gara nama 30 oli jira. Hawaasa tokko jechuun barbaade. Wanni ani jechuu barbaadu, warroonni social media irratti viidiyoo fidanii akka koreen kun waan gargaarree waan qabne dubbatantu jira. Viidiyoon isin argattanii achirra maxxansan kun warruma koreen kun hojjete, korema kana keessa jiranii. Kanaafuu nuti akkas jennee of labsuu illee dhabnu, bira jirra jechuun mata nama qabna. Rakkina keenya beekna. Rakkinni guddaan biyya jira. Namoonni amma as dhufan hanga xiqqaadha. Biyyi keenya gartee warri dhaamee miidhaa qabu hedduutu jira. Rakkina adda adda tarkaanuu qaba. Diina dura dhaabbachaa jirra. Warri akka biratti ilaaltanii, gartee viidiyoo ilaaltanii akka biratti hubattan, akkasitti kan hubanne jechuu barbaanna. Kanaaf bira dhaabbachuu keessaniif hedduu galatoomadha. Ammallee biyyi keenya lolli irraan dhaabbanne, ittuma jirra, duruma dhaabbachuu jirra. Akkana kana miidhame tokko tokko keessaa finne maleedha. Akkasittis quba qabaadhaa, rakkinni keenya kan dhumee miti. Walumaan keessaa baanna. Ulfaadhaa, galatoomaa jenna. Kana fakkaata jechuudha. Ayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri koree egaa har'a asitti argamuu isaanii baay'ee nu gammachiisanii jirani. Sheekooliin, hayyoonni, manguddoon uummata keenya bira dhaabbatanii har'a guyyaa har'aa kana asitti argamuudhaaf baay'ee itti gammannee jirra. Gara fuulduraas inshaallah walumaan hojjetuudhaaf karoora guddaa qabna. Madoo keenyas Rabbi haa fayyisu, biyya keenyas Rabbi nagaa haa buusu. Tokkummaadhaan irratti hojjennee biyya keenya irratti nageenya akka buutuuf hojjechuun barbaachisaadha. Waadaa isaa har'a nu seenanii akka Adaamaatti argaman dubbata argaman dubbatanii turanii, kunoo har'a asitti argamuudhaan waan hojjetamuu qabas hojjetanii jiranii, waan sirraa sirreessanii jiranii, wanni bades hin jiru. Dooktarootaan illee wal quunnamanii haala gaariin akka yaala argachan waa baay'ee hojjetaa jiranii, baay'ee isaan galateeffachuu barbaannaa jechuudha. Galatooma.